Gammachuu qabna kan dhuma hin qabne, ulsinee faarfannaa afaan keenya bannee. Warri gooftaa hin qabne ofumaa gowwoomu, nagaan gooftaa malee eessattuu hin argamu. Asuma nan taa'ayyu waan isin wal fuudhadhee yaade yoo mul'ate isaa mul'atu kalli walli. Nageenyi Waaqayyoo lafa jirtanitti isin haa baay'atu, obboleewwan koo. Ani obboleettiin keessan nagaa fayyaa kooti, galata Waaqayyoo. Har'as asan jira, qaallittiitti hin deebi'e. Kaleessa galgalas gara ganama dhufeen, kaleessa galgala sa'aatii 2n gara saara saabbootti deebi'ee bulee rafee, ganama immoo qursii wayii godhee buna wayii qalloo tokko dhugee haa dhufe. Buna jabanaatti hin danfine taanaan hin jaalladhu, moqorqoraatti danfeen dhugee, buna jabanaan jaalladha. As dhufee jira. Maaliifan as dhufee isinittiin himaa, isinittiin agarsiisa. Isa dursa warreen mana keenyaaf haaddisee taatan subscribe godhaa. Fedhuma keessanii viidiyoo keenya ilaalaa. Viidiyoo Tigistii dhiifama wajjin garuu hamma dandeessitti qulqulleessi waraabi jettanii jirtu, ishiin siniin jedha. Amma dandeettii kootti barnaan dadhabe malee qulqulleessuu na yaada. Maal jechuu, edit jechuu amma tokko shaakalaan jira xiqqoo ishee amma duraarra. Amma keessumaa amma barreen gaddaafaarraa fooyyee nan qaba jedhee yaada. Maannii dhiinkoo irra immoo maal hammam gaha? Fakkaata. Anumaa kun akkas godhadhu laata, dhiikoo fidee dhufee laata, waan hidhiitti dibatan tokko hin gadde. Hin finne, numa sarbadhe. Hin finne, fidee dhufee se'ee hidhiitti dibadhanii tan. Si? Amma immoo fuula tokko na jedhe. Amma akkanatti hin ta'u. Si? Qalliin illee qalliidha. Bakka jiraattanii maal gochaa qaalittiitti deebitee jechuu dandeessu. Waanan deebi'eef isinittin hima. Morma koo kana immoo huqqatee jira immoo istaatii naa kennitu. Istaatii naa kennuu keessan irra nan qollofadha. Maani joodide leather jaarsi koo gaafa na fuudhe sana kana naa bite. Jaankoo kana naa bite, kan jaankoo waan naa bite, jaankoo hojii maaloo maaloo maaloo, jaankoo dhugaa kana naa bite. Innaa sana argitaniittu jaankoo leather waggaa 7 ilaalaa waan fakkaatu. Baay'inaan hin uffadhu. Jaankoo kana naa bite, jaankee baga sii bite kanaan jettan, isallee viidiyoon hojjedhadhee yaadee jira dhugaa dubbachuudhaaf. Amma diingata afaan na dhufe malee dubbachuu yaadee hin jiru. Jaankoo kana naa bite, mucattiin nama rarti garuu isa ishii dhirsa ishii jaa minaaminni ishee koo wanti ishee koo jettee mukarra geggeessuu xinnoo ishee miinna qaba malee tokko isa lammanni immoo isa ishiini halkan keessaa sa'aatii 8 nani nyaatte immoo waan ta'e, halkan keessaa 8n akkamitti appetite iin kun naa banamee nan garaatti baadhee jiru iyyuu nyaadhu nyaadha taa'ee sa'aatii sana otoo hojii hojjechuu dhiisee waan barbaade ta'e, hirribadha waan ta'eef, hirriba caalayyuu immoo hojiidha, hojii caalayyuu immoo qilleensa bareedaa jiru waan ta'eef sa'aatii sana nama nyaachisuudha yaada akka kootti. Jaankoo maal naa bite, jaankoo minxisha naa bitan immoo nan nyaachaa hojjedha jetti. Obboleettii keessan sanaa anis ishee nan jaalladha, nan kabajaani. Anas tarii immoo namni na jibbu jiraachuu danda'a. Hin jibbuuni, nan jaalladhaani. Maanni viidiyoon koo akkuma isin jettan hin dimimmisaaf. Na dabbaraa jira garuu. Yoo bareede isinitti hin gadhiisa, rakkoo hin qabu, isiniif hin gadhiisa. Jaankoo waan naa bite naa na fuudhe kana naa bite, jaankoo kootii kan argitanii, dhugaa waaqa. Kootii gaafa binne abidda qabsiisanitti lighter akka inni gubatu kana isaatti qabsiisanii normal iif normal ta'uusaa dhiisuu nutti agarsiisaniiti binne. Ani kan naa bitis hin jenneen gaa, jaankoo dhugaa waaqayyoo gaafa sana uffata baay'ee naa bite. Saadhaadhaan koo amma jaa saankoo saakoo wayini haadha koo ani nan sodaadha. Saakoo kana naa bitee, saankoo meerra bira kunoo gurdii kana faa naa bite, dhugaa waaqa gaafatti wal fuune gurdii kana faa naa bite. Amma narratti jibbe garuu, saankoo hin uffatiin kana naan jedhe. Saankoo, saakoo, saakoo, eessa jirta, kootu? Yesuus Kiristoos gooftaadha. Annan suraadha dhugaa miti bakka kanaallee jira. Saankoo ala taa'eetu Ingiliffa Amaariffa naasaa jedhee tintinii godhatee jira, mucaa fudhatee narraa gabbaa'e. Kunno iddoon jiru isinitti agarsiisa. Saankoo la kunno, saankoo mucaa baattatee la kunno. Saankoo, saakoo, saakoo. Jaakob jedhaan koo saakoo, saakoo, saakuyyee. Saankoo waa naa bitee, waan saankoo naa bite isinitti agarsiisa. Saankoo waa naan binne, goddanyaan koo biyya alaa jirti. Waaqayyo ishee haa eebbisu. Inni manni dhukkubsadhee kaafnee wal barree achumarraa kaafteeti. Na jaallatte, jaalalli koo qabee poppoo live na barsiiftee nan hojjedhe, jaalalli koo qabee naan dhukkubsadhe kaaftee. Na biraan hafne namootni baay'ee jiru. Baareen kan jirtu Caaltuudhaa fi mucayyoon amma isinitti himaa jirudha. Caaltuun dhugaa dubbachuudhaaf adda duree taatee kan yeroo sanatti yeroon goodaatti baheen da'a. Sababan beenxee ta'e bahi mana koo naan jedhame, mana kireeffadhe gaa, sababan beenxee ta'ee fi bakka goodaatti gadi baheen da'a, muka jalatti isa dhuma qodaa koo iddoo tokkotti galtee guurradheen goodaatti bahee da'a. Anaa sadarkaa kanarra gahee taa'ee boo'ee himimmaan buusee qaniin koo dhumeera waan ta'eef boo'ee viidiyoo waraabu obboleettiin tokko na gargaarte. Caaltu biyya Baareen jirti, Waaqayyo ishee haa eebbisu. Mucayyoon kunis biyyuma Baareen jirti, maqaa ishee Heewan dha'uu baadhillee Gooftaan maccaa ishee haa eebbisu. Biyya Baareen kana bichaa si argite yookiis immoo hin tuffachuu dandeessu. I don't know, kennaan maaliif shilingii hin ta'in hin tuffatamu? Akka kootti anaaf kennaa waan hundumaadha waan ta'eef. Waan isheen naa ergite moyeeraa kooti, waan isheen ergite isinitti argisiisaa, anaa wajjiniin tura isiniin jedha. Warreen asumatti isinii deebisa. Birri meeqaan ergamaa, kaargoon meeqaan ergama jettan immoo, akka isin ergattanitti, akka baay'ina kiiloo meeshaa keessanii fi akka meeshaa biyya akka mazzanamee asii fuudhametti ka. Meeqaan fakkeenyaaf abbaan ta'e 30,000 50,000 ergee amma na isiniin fudhatee fi baasifatee fi amma na isiniin jedhe ta'uu dhiisuu danda'a. Wayin isaa olii, wayin isaa gadi. Kanaafiyyuu kaargoo meeqaan fuutuu biyya keenya keessatti jechi jedhamee na gaafatame suni dogoggoradha. Maaliif na dogoggora waan jettan, dogoggora qabda obboleettiin akka naan jette. Achii mazzantee hamma kaffaltu hin beekta waan ta'eef kaffaltee ergita. Asiis immoo kaffaltee fuuta waan ta'eef ennaa fuudhamu sana harka harkatti lakkooftee birriitti kennitee miti kan kaargoo fuutu. Waraqaan iddoo meeqa meeqatti babarraa, iddoo meeqa iddoo meeqatti ergamee, uffanni kee tokko tokko wanni dhufe sun tokko tokkoon ilaalamee, caammaan firee meeqa akka ta'e, maalti maalti akka meeqa ta'e barreeffamee ilaalamee kaa'ameeti kaargoon dhaqiitii mobile baankiidhaan birri kaffalii siin jedhu. Sana booda birrii keen kaffaltaa, qodaa kee fudhattee baata, taaksii keetii kontiraata fuutee mana keetti gashattee wanna wasaaddarii kaffaltullee hin kaffalta. Wasaaddarii achi kee gadi baasee bakka taaksii sii ga'u jechuudha. Kanadha malee tilmaama amma ergitu waan hin beeknee fi birrii amma kana siin jechuu asii achi hin danda'u siin jedha. Jaangoo jaakoo miteedha. Jaakoo afaan fiiga, jaakoo bijaakoo kootu kaa, jaakoo mataa murtuu, jaakoo dhuftee har'a mana rifeensaa namni jiru, jaakoo. Kaleessa illee hojjechaa oollee har'a moomtuu jiru fakkaata. Jaankoo alataa ani immoo baarmeeliin as jira, kaargoowwan as jiru, kun inni kaleessa mantiniidhaan shagamee jiru madaabaraa kee jiru, kun har'a as bahee jira. Madaabaraan sana kun achi jira. Qodaa kee hiiknee fuuffuune waan ta'eef, maaliif qodaa namaa hiiktaa jechuu dandeessu. Qodaa namaa hin jedhamu, obboleettiin kun akkuma ofii kootti. Dhugaa dubbachuudhaaf waan isheen ergite immoo namaafan keessaa fuudhee jira jechuudha. Jaankoo achi dhaqee fuudhee jechuudha. Kan jaankoo miti. Hessiin koo hossii maqaasaa soossaa miti. Soorsa. Saankoo saa naa dhufeera. Okay, naa dhufe. Saankoo achi dhaqee fide, booleedha jechuudha. Boolee madadadaalamiin nutti dhiyoo nama nooraadhaanu. Dhugaa isiniin jedha, asirraan boolee bulbulaa asirraan xiqqoo ishee fagaata, boolee madaalamiin mana koo biratti dhiyoodha jechuudha. Masoobii kana immoo achi shaqqaltee jechuu dandeessu. Masoobii kana waan achi shaqqalee fi botaan na hanqate lafa. Waaqayyo yoo jedhe boru meeshaan kun gara biyya isaa deema waan ta'eef, gara muka xuurii deema moo laga xuurii jedhanii biyyichi hin beekani, waan saankoo dhaqee antiniidhaa fide, maqaa sanatti maaka boolee madaalamee dhaqee fide, waan obboleettiin koo tokko biyya alaanaa ergite isinitti argisiisa. Isa dursaa hankoo dursaa waan qodaa ishee diigeef, waan isheen diiginaan jetteef isinitti argisiisa. Waan isheen diiginaan jetteef jechuudha. Amma biyya keessa hin jira ture kuni, kana bittee, kana bitteeti yookiis goddanyaa ishiitii bitte ta'ee, goddanyaa ishii bitee ta'ee illee ani addan baafanne, kana kee barbaada, kan qodaa sana diige kana barbaade kee fuudhu jedhamee tanii jechuudha. Meeqaan bitte jechuu dandeessu, birrii biyya Baareenii bite waan ta'eef maafi ana araf ani hin beeku. Okay? Kanaafi maashinii bunaallee biyya alaatii dhufe waan ta'eef, lamatu dhufe maashiniin bunaa. Waaqayyo ishee gargaare, akkamitti akka dabarfatte hin beeku. Kaargoodha gabaasa bu'eettanii miti hin beektu. Maashinii bunaa fi kunillee abbaa tokkoo fi ergama qodaa kana keessa waan akka kaartoonii ishii gaddiigee yookiis immoo kaargoo ishiin ergatte gaddiigee kana barbaadee fuudhee fi abbaan kanaa hamboo jirti. Dhufanii fuuchuu fi amma sa'aatii 10 irratti walii beellamnee jirra. Ani amma qaalattiin jira, sa'aatii 10tti abbichaa jedhee gara saarsaa abboon deemaa fuudhee fi nan geessaa fi achumaan mana kootti nan galaa, abbichi kana dhufee narraa sarakkabaa jechuudha. Inni kaargoo kophaadha. Inni kunillee nama tokkotu achi achas ergatee jechuudha kaargoo obboleettii kanaafaan. Isinii galee, meeqaan bittee jechuu dandeessu, ani hin beeku, maashinii isaa amma ittiin bitte biyya kee miti waan ta'eef. Kanan isiniin jedha, akkanatti wal gargaaruun illee jira, waliif ergamuun illee hin jira. Morma koo immoo ilaalina, gaaf tokko fudhadhe akkanatti nan dhufa laa. Fudhattoomaa wayii liqimsa malee ta'uu didde, kiniinii wayii barbaade liqimsa, kiniinii sangaa furdisu. Kazaa jedheen dhufa yeroo dhiyootti na eegaa. Jaa kooti immoo waan ergamee jaa miti, mooniin koo maal jedhama, moo koo moo kooti immoo wanti dhufee, moo kooti immoo wanti dhufee, niidoo dhufee fi niidoo obboleettiin kiyya lama bittee mijachuu fi didee tokko iddoo kaargoon ergamee biyya sanatti hafe malee niidoo kuni ergamee jira. Niidoo kana mucaa koo nan obaasa. Maaliif, akkuma argaa jirtan na uqqisee jira mucaan. Midhaan nyaachuu maal jechuu didee harma bichaa ammayyuu waan silkii jala qabaa rusuuf sanarraa fuudhee ala taa'aa jira. Niidoo kanallee bittee naa ergite, Waaqayyoon ishee haa eebbisu jedhaan isiniin jedha. Inni kan biraa immoo moyiraadha. Kana bittee ergite, moyiraa kootii kana ergite, ila kana ergite waan ta'eef Waaqayyoon ishee haa eebbisu. Gooftaan macaanii bitii naa ergi hin jenneeni. Tarii immoo namni tokko tokko yaada biraa kee akka hin galle, nuti kaargoo itti erganne kaargoo nuu fuudhi ishiidhaan jenne, wayyaa mucaa isheetiifis binnee ergina, isheedhaafis binnee ergina hin jedhiina. Dhugaa Waaqayyo isinitti hima. Maaliif, yaadni namaa suma achi naa gala anaaf. Xinneessee xinnoo baradhu iyyuu sammuun koo xiqqoo qofaatu na jaanjesse malee hin beeka, saayikoloojii nan danda'a. Akka huqqina koos hin laalina. Qomna gara isinitti hima. Tarii otoo waan tokko nuu fuudhi jenneen immoo daashiidhaafis binnee ergina. I don't know, bittanii naan ergitan. Qodaa keessan isan ni hiiku. Kana waanan ajajamee fanani. Malee kaargoo yoo ergachuuf kaatanii ishiidhaa immoo mucaa ishiitii binnee ergina, qodaa akkanaa, uffata akkanaa jettanii of hin jaanjessiinaa. Obboleettiin kun maqaa ishee waamu amma hin beekti waan ta'eef hin bitiiniif jennaan, dhugaadhaan kanaa jedhee miti, duraanuu bituufi karoora waan hin qabuufan biteen malee naan jette. Kana isiniin jedha, qumxaadha. Qumxaa baay'ee bareedduudha. Kana kan moonaa kootii dhufe jechuudha. Kan biraallee hin jira. Kan biraallee hin jira. Moonaa kootii kan dhufe ilaalaa, kanallee hin jira. Makiinaallee bittee ergitee fi Waaqayyo ishee haa eebbisu. Kan biraallee hin jira, na eegaa. Meerre soorsa mariinsa? Soorsa marii kanaa meerre? Eessa? Arge ayyuudhiis. Ammasumatti fuudhanii egaa obbo Mo'eeraa fi obbo Sooressaan fuudhanii iddoo teenelaa buusan jechuudha. Mariin isaallee kunootti, gooftaan koo ishee haa eebbisu. Intinillee bittee ergitee turte, riimootii akkaan ispaaltiirra kana silkii kana wantinii kana godhe hudduutti gashanii gara mataatti naannessu fakkaata akkanatti. Maanni argu akkanatti godhama, akkana soorii akkanatti. Kanallee riimootii isaa faana ergitee fi ergeeraaf jettee, riimootiin kee hin jiru garuu qodaa keessa hin dhabne. Innaan akkana isiniin jedhu, qodaa keessa na fattashaa jechaa hin jiru yoo isiniin ergatu ta'e. Isinii galee, kuni anadha waan ta'eef, ana ebelochuun ana jechuudha waan ta'eef rakkoo hin qabu. Isa ishiin jetteef qodaa kana hiikiiti kanneen kanaaf kana fakkaatan keessaa fuudhi ishiin jennaan nan banee kana kee haa fuudhe. Kanallee mooyiraadha bittee ergite. Kana bichaa immoo miti, biyya Arabaati qodaa filadheera. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u, uffatas filadheera. Anis akkuma keessa fidee dhufe namaafis kenneera. Geexaageexii minaaminis fidee dhufee ture. Hin darba miti hundumtuu namarra. Wanta ani dhabe tokko waa lama qofatu jira. Waa lama, tokko feermuzii ishii bicittii ishii xiqqoo sana ishii biratti yaadni koo naafe biyya ormaatti tokko. Inni lammataa har'aaraa miti, isaanitti ishiin xixiqqoo sun wanni ruuzii affeellee maal maal goonee kee keenya fi qaraarramnu waxiif afaan har'aaraa dhamti miti, isheen afaan har'a Dubaayitti har'aaraadha. Ishii kana lamaatti sammuun kun hidhame. Waaqayyoof haa galatu, isaan keessaa obboleettiin kun kana ofiishiitiif ergatte jechuudha, feermuzii kana. Feermuzii kana baay'een jaalladha. Maaliif, ennaa soorsaan hojii deemu deemullee buna itti naqee fi fudhatee hin deema. Mucaa kootiif illee aannan kana fa'aa bishaan ho'aan ho'isee haximiitii fa'aa godhee yoon itti naqee kaa'e nan kennaaf jechuudha, hin dhuga. Kana baay'ee yaadan ture, qodaa kana baay'ee, dhugaa Waaqayyoo akka nama warqii yaadutti yaada ture. Kazaa gaafa qodaa ishii hiiknee keessaa kana argu nan furadhe. Nan furadhe jechuudha. Furadhu isheen naan jenne kana dhaggeeffadha. Nan furadhe jechuudha. Itti nan himii naan mudhattanii waa. Nan furadhee gaafan jedhu giiftiin viidiyoodhaan daawwatte. Tigistitti onnaan qodaa waan isin barbaachisee meeshaa sana innaa keessaa gadi guurtan waan ofii keessanii jaallattan furadha naan jette durumaanuu immoo silkiidhaan. Ani giiftii kiyyaan jedheen dammaa ta'uu dhufaaru makiinaa keessan jira. Gara qaalittiin jirannaa sana, gara saarisiin gara tootaalitti dhufaa jirannaa sana, nigdi baankii biratti jechuudha. Qaalitti mannaaraa bira gaheetan "Hello giiftiin" jedhee sagalee ergee fi ani qodaa kee keessa wanta akkatti fudhachuu hin barbaadu. Uffatoota yaanuu nan qaba, galata Waaqayyooti. Waan daddafee haasa'aruuf immoo viidiyoo dheerate. Qodaa nan qaba, galata Waaqayyooti. Waan ati fuudhaatte bichaa nan fuudhaa. Kana caala waan takka itti qodaa kee kiyyaan barbaadu naan sagalee san dhaggeeffattee naan dhufee dub jedhee iddoo kana ga'ee jedhu munaadha wal ta'e Tigisti oonna. Waan barbaada, waan garaan keessa yaade jaallate sana Arsiidha mucayyoon yaa kabaju Waaqni isin namaan jetti. Anu itti loleen isin naan hin jedhin, ani huqqattuudha, ani gogodduu kanaa, ani amma bakka jaartii ta'eera miti jechuun gadi bu'eera mitiire, siinaan jedhin jedhe jennaan siinaan jette. Isinii waan yaaddanii keessaa fudhadhaa innaanan kana jaarsa kootii kee fuudhe heerumuusii kana jechuudha. Dhugaan isinitti maqaa. Wal sobnu kaa. Kazzaa na fuudhee naan soorsaa na fuudhee keetan akkatti rommee mataan immoo duraan asirraan na waraanaa, har'a mosoo kiniin hin liqimsinan manaa bahe. Yeroo mara kiniin bowwoo liqimsuun manaan deemusi mana naan taa'us kaleellee liqimseen dhufe. Kazzaa asirraan na waraanaa jira, gaafan qodaa kana qodaa shikee fuudhee ka'u inni asirraan na waraanaa jiru kun ituma jiru asirraan dabalame. Kazzaa soorsaan immoo maal godha, saatii warqiin fudhatu jala. Dhugaa Waaqayyo sinitti hin jedhe, foon gaashii gosa du'ee jiruuti kaa. Yoo ati saatii kana gadde saatii sadiitu jira. Tokko kan dubartiiti, lama kan dhiiraatu jira. Wayii mucayyoon kun dhirsa ishiitii fi abbaa ishiitiif fiddee deebiftee, ishii qalloo kana immoo ofii ishiitiif fidattee saatii kana sadanuu bakkatti naa deebise. Soorsaan harkatti hidhatee hafeen kennodhe. Ammumaa birri too wanti ni gadi diignee jirru dhugaa sinitti maka. Jennaan foon gaashee kooti soorsaan xiffinne dhoqee aaree guggubatee ofirraa baasee, erga saatii erga qodaan kaan hundumtu dacha'e ka'e, uffata biraan xaqallal godhe, shaanxa kaartoonii keessatti deebise saatii ishii. Maaliif jennaan bakka isan kana fuudheef uummata bowwonnatti ka'e, karaa kanaan diggaamee na waraane. Waaqayyo galata guddaa argatu, kana gidduutti viidiyoon dawalte ishiin jechuudha. Dhugaan isinitti himaa, kan ilaalti waan ta'eef isheen kolfiti viidiyoo kana ilaalte, viidiyoon dawalte. Tigisti oo maal fudhattan keessaa hin jenne. Tigisti oo isa dammaa isin innaa karaa deemaa jirtani qodaa kee yoo ta'e hin barbaadanii kiyaa waan tokko fudhadhu jette sana, waan garaan keessa yaade duraan fudhadhaa isiniin jedhera, fudhadhaa jette. Kazzaa duroo kana fuudheen jira, asirraan na waraanaa, ranna sirraan na waraana. Ammoo edda mataa kootu argitanii asii mataan na dhukkubaara. Eladdoon kun immoo dhugaa Waaqayyo akka nama madaa. Buujalee si nyaattee beetti, duratti buujalee na nyaattee beetti jenaan. Bar tokko dhiyoo obboleettiin koo harka koo kana kee naa baastee beetti. Dhugaa Waaqayyo geexee jechuudha. Akkanatti na dhukkuba, laddoon kun mata bowwoo asitti ganna waraana, maal akka ta'e hin beeku. Gannaan dura na qabee Waaqayyo immoo narraa cabsate, abdiin qaba. Maqaan isaa kabajamu. Kazzaa kana fudhadheeraa suukoo keessaa, soorsaan immoo saatii fuunaan foon gaashee gosa du'eeti. Itti deebistu malee waan namaa hin jedheen. Viidiyoon naa dawalte kan Yesuus ishee eebbisu, viidiyoo ofirraa achi garagasheen soorsaatti. Jennaan soorsaan koo ofirraa fuudhee deebisee, fudhadhaa jetteen, isaanis fudhadhaa waan isin barbaachise anas kuudha rakkoon qabu, soorii maqaa kenne yoon barbaachisu illee ta'e ebeluudha rakkoon qabu jette. Jennaan giiftii kiyya erga akkana ta'e jaarsa kooti feermuuzii takkitti kiyyaa qabdaa fudhadheera jennaan, erga fudhattan jettee jennaan maxaccaa isaas fudhadhaa kiyyaa naan hin jettu. Hallelujah jechuu malee maaltu naa hafe? Maqaan Waaqayyoo haa kabajamu. Naan fudhadhee, kazzaa kana muluu nan fudhadhee, makiinaa mucaan koo dhalatee waggaa 1 fi torban 2tti marii harkaan qabate. Waaqayyo haa ulfaatu. Ani immoo mucaa kootii booda naan guddadhe. Ani naan guddadhe jechuudha. Ganaan guddadhe miti, amma xiqqoodha. Daqiiqaa 17 ta'e, sorry. Boodannaan guddadhe, makiinaa Isuusii bitaaf mucaa kooti. Isuusii malee fillaagootii biraa hin qabu. Makiinaa Isuusii mana dursa mana abbaa manyitaa lama. Tokko kan keessummaa, tokko kan koo, saaloonii. Manni shaaworii isaa akkasumatti. Yeroo dhuftan keessatti riftii fudhattu. Amma dulloomee harri baasutti inuma sinsimadha, isin koottaa. Inuma sinsimadha, bultanii hin deemtu, bultanii hin deemtu. Deemtanis na bira bubbultanii hin barartu. Maafi mishkila? Waaqayyo yoo fayyaa naa kenne jechuudha. Yoo lubbuun koo jiraate. Kana waadaa isiniin gala. Kana booda immoo makiinaan fedha irratti yoo fedhe Waaqayyo naaf haa kennu, yoo fedhe illee hudduu dhaabdee akkanatti kana dhuge jedhamti, mucaan tokko gasoo kana nyaadhu, kana dhuge laa, kana dhuge marii, ani marii nana kana dhuge isin barbaadu, mana abbaa manyitaa lama nan barbaada. Kazzaa kana kanan guurradhe, qodaa ishii keessaa kun bitameetuma dhufee, feermuuzii ani akka nafsitti jaalladhuun fudhadhee, harraara takkitti naaf soorsaadha, harraaraa sana biteennaan ishee biddeen tokko nyaattu barbaadeen bitaa fi nan dhabe, dhugaadha, saarisii barbaadan ture dhiyoo kana. Isa bitee fi jennaan misaa sana hidhatee mana ba'uu jalaa hin qorru, niidoo koo immoo anis nan dhugaa, mucaa koo bichaa midhaanis baxabbaxee dhugeetan mana arabaatti illee hin jaalladhuun ture. Amma waan hin huqqadheef udaan saree iyyuu nama furdisadhan, udaan saree baxabbaxee dhugeetan furdachuu barbaade. Maali jennaan yeroo hundumaa goggodduun kun maal nutti iyyitii, camlaqqaan kun, camlaqqaan leen jettan Amaariffa, camlaqqaan goggodduun kun maal asirra teessee nutti iyyitii, intaluma kana na jibbisiisa, nyaattee hin fayyadamtu, maal huqqatte naan hin jedhiina, marfee shaqqaladheen jira, marfeen harka kana keessa sana jira, shaqqaladheen jira, hin da'u dafee jedhe, mucaan na hodha, soorsaan gaaf tokko tokko hin hodha, biyyoon si naa hodhu, hin kolfiina, hin kolfiina. Namarra safaara darbee darbee inni sin qammasaa. Bakka maafi mishkila iccitii kee baaftee kalli walli maal iccitii darbee darbee innis mwaan jedha mooheeraan kanuma kan yaa godha ani hobbaa manyitaa lama yaa Waaqayyo maal hojjedhee tan akkamitti biraan nageessa jedhee tana yaada nagaa godha. Yaanni inni kan biraa immoo yuutuubii akkamittan hojjedha, sagalee koo ol baasee mandara kana keessa namnoo na dhagaa maalan godhan jedha nan yaada. Kana kanan na huuqqise ijoollee akka naa kennitan siniyaa kennu dhugaadha kaa qaldiis taphas ergaas qaba, wantichi itti fayyadamtan itti fayyadamaa isiniin jedha. Kanatti kaa haximeetii naqee naqee nan dhugaa kana dafifadhee dafifadhee nan bokoka baqqaa hiddinni kun nan du'ee tu barriin gaddaa bee nan garaatti baadhu. Afurri kintaarota illee sirraa haa gubatu naan jedha, innillee na doorsisa, innillee kaleessa otoo nan bahin oole malee na doorsisa, ganna bahee na bahee kanatti si kaa'ee wayii midhaan hin nyaadhu mana kanatti kana booda soorsan jedhee maali na hoo midhaan nyaadhe malee shinti beetii dhaqaa hoo shinti beetii dhaqe malee na ba'a. Uff, mee narraa abaara ta'e abaarsa wayii qaba ta'e hin beeku warra keenyatu waan kun natti dhufeefi. I love you so much. Qaldiis qaba, gorsas qaba, eebbas qaba. Isinis itti fayyadamaa. Abbaan ergachuu barbaadda waan feetan ergadhaa. Ani intalli tashoomaa hattuu miti, qodaa keessan hin banu. Okay? Qodaa keessan banee isin jalaa hin diigu. Hajajaanan diige kanayyuu. Waaqayyo isin faanaa haa ta'u lafa jirtanitti waan amma kana na wajjin turtaniif baay'ee galatooma, thank you so much. Edda mo'eeraan dhufe takka zayitiin manatti dhufa, takka daakuu daakamee dhufa, kunoo takka bunniin dhufa, takka makiinaa mariitu manatti dhufa. Maaloo maaloo maaloo, gooftaa Yesuus haa galatu qaali. Waaqayyoo koo ulfaadhu kabajamii. Ati isinillee umuriin haa dheeradhaa naa jiraadha. I love you so much. Nagaan naa tura.